cubbuu Lammaa Magarsaa irratti Abiy Ahmad biyya Xaaliyaaniitti raawwatee icciitiiwwan garaagaraa waliin bal'inaan qabadhee dhiyaadheen jira. Aga dhumaatti na hordofaan isiniin jedha. Haasawaa lammaa tokkoon utuu eegallee gaarii natti fakkaata. Dabaa fi shira meeqa walirratti hojjennu? Rakkoon faayidaa dhuunfaa rakkoo uummataa osoo hin ta'in rakkoon faayidaa dhuunfaa waan jiruuf. Of dursuu uummata fuuldura biyya dura of dursuu waan jiruuf. Of gurguruu waan jiruuf waa biraa miti. Hiika biraan qabu. Gaafa gooftaa ofii uummatu immoo bakka deemutti gara deemutti mogoleen laafa. Barcumarra taa'uu nawwina. Barcumarra taa'uu maqaa miti. Barcumarra teenya sanarratti hojii barcumni sun barbaadu hojjenne yoo argamuu baanne. Murtii barcumni sun barbaadu murteessine argamuu yoo barbaanne yoo hin dandeenye maqaaf barcumarra taa'uun gatiin qabu. Kanaaf rakkoo akkasii waan qabnuufi iddoo nuyi yaadne sana waggaa 27 boodallee kan nuyi qaqqabuu dhabne akka namaaf akka qabsaa'uuf qabsoofne garuu immoo uummata qabsoofne sana waliin garaa walitti hammaanne kanaaf filannoo biraan qabnu warri gamaaf gamana ilaalloo jiran gooftaan keenya uummata keenya uummata naannoo keenyaati. Gooftaa biraan qabnu gooftaa biraaf sagaduun nurra hin jiraatu. Dabaa fi shira meeqa walirratti hojjennu? Rakkoon faayidaa dhuunfaa rakkoo uummataa osoo hin ta'in rakkoon faayidaa dhuunfaa waan jiruuf. Of dursuu uummata fuuldura biyya dura of dursuu waan jiruuf. Of gurguruu waan jiruuf waa biraa miti. Hiika biraan qabu. Gaafa gooftaa ofii uummatu immoo bakka deemutti gara deemutti mogoleen laafa. Barcumarra taa'uu nawwina. Barcumarra taa'uu maqaa miti. Barcumarra teenya sanarratti hojii barcumni sun barbaadu hojjenne yoo argamuu baanne. Murtii barcumni sun barbaadu murteessine argamuu yoo barbaanne yoo hin dandeenye maqaaf barcumarra taa'uun gatiin qabu. Kanaaf rakkoo akkasii waan qabnuufi iddoo nuyi yaadne sana waggaa 27 boodallee kan nuyi qaqqabuu dhabne akka namaaf akka qabsaa'uuf qabsoofne garuu immoo uummata qabsoofne sana waliin garaa walitti hammaanne kanaaf filannoo biraan qabnu warri gamaaf gamana ilaalloo jiran gooftaan keenya uummata naannoo keenyaati. Gooftaa biraan qabnu gooftaa biraaf sagaduun nurra hin jiraatu. Hayyee egaa haasawaa lammaa kanaan eegallee jirra. Haasawaa kanan ittiin eegalee fi haasawaa seena qabeessa waan ta'eef waan kanaan eegalee yeroo itti opiidiyoon namni hundi xireeffate sana qabatee Lammaa Magarsaan gara uummata Oromoo goruudhaan poolisii Oromiyaatiin qeerrootti dhukaasiin qeerroo faana mormii kee itti fufi jechuudhaan kallattii kennee yeroo uummata Oromoo tokkummeessee keessaa alaan biyya keessatti biyya alaatti uummata Oromoo tokkummaadhaan caasaa mootummaa hunda tokko gochuudhaan yerootti wayyaanee faana kokkeetti wal qabe sana haasawaa kana taasisee ergasii asitti haasawanni godhe sun dhugummaa qaba. Wanni jijjiirame hin jiru. Shiratu gaggeeffamaa. Shirri sunis deemee Lammaa nyaate. Biyya keessatti shira Lammaa irratti raawwate miti kanarra isiniif kaasu. Biyya keessatti yeroo garaagaraa akkaataatti Lammaan aangoo irraa ka'e dabalatee dudubbachaan ture. Fonqolcha mootummaa irratti gaggeeffame Lammaa irratti jedhee kaaseera. Isaa asittis erga fonqolcha irratti gaggeessanii booda biyya keessattis ajjeesuuf yeroo garaagaraa yaalii irratti godhaniiru. Yaalii sana keessatti harkaa fashalee jira. Ajjeesuuf hin dandeenye karaa garaagaraatiin eegdota isaa dabalatee ajjeesuudhaaf haga Toofiq Madiid faa yeroo eegumsa isaarra ture yaaliin irratti gaggeesse Damballaash faa dabalatee gaafa inni biyya alaa deemu eerpoortii irratti rashanuudhaa jedhanii yaaliin isa irratti gaggeeffame. Kana hunda poolisiin Oromiyaa yeroo sana quuqama sabummaa qaban poolisii Oromiyaatu yeroo hundumaa gara Lammaa Magarsaa goruudhaan harkatti falashaaleessaa ture. Ijoollee hedduun ajjeefamaniiru poolisii Oromiyaa keessaa gara Lammaa Magarsaa waan goraniif. Sanarra darbee
Lammaa Magarsaa masaraa muummicha ministeeraa keessatti illee marsiidhaan ajjeesuudhaaf yaaliin godhame jira. Sana yeroo biraarraa haasa'u. Har'a kan inni haasa'u Lammaa irratti yakkoota biyya keessatti isarratti raawwate tuun taane waan erga inni biyya isaanii dhiisee deemee booda mee isinummaan uummata kana tasgabbeessaa ani isinittuun dubbadhu jedhee biyya dhiisee fi erga inni deemee booda lafa innitti hojii UN hojjechuudhaa deeme. Hojii UN keessaa World Food Programmii keessa ture. Lafa innitti biyya Xaaliyaaniitti UN World Food Programmii hojjetutti yakkoota isarratti raawwataniin irraa dubbadhaar. Yakkoota hammeenya gurguddaa Abiyyi aangoo mootummaa federaalaatiin fayyadamee muummicha ministeeraa waan ta'eef sadarkaa addunyaatti xalayaa barreessuu waan danda'uuf bilbilee shororkeessuu waan danda'uuf waan sana waan inni godhen irraa dubbadha. Baqatee irraa dhiisee fi bahe. Namoonni tokko biyya keessatti maaliif Lammaa Magarsaanii hudhee hin qabne Abiyyiin aangoo irraa maaf hin kaafne jechuu dandeessu. Haalli yeroo sana ture. Waldhabdeen mootummaa federaalaa fi warra wayyaanee gidduutti ture. Utuu Lammaan gaafas Abiyyi irratti tarkaanfii haa fudhannu jedhee gara qabsootti achumatti seenee jiraatee harka ormaa immoo seenuu danda'a jechuudhaan gaafasillee. Utuu nuti asii akkas goonuu wal nyaannuutii akkas ta'e jechuu ta'a jedhee waan yaaduuf nami kun fayyuu danda'a jedhee waan yeroo sanallee eeguuf Abiyyi Ahmad gara Oromootti illee deebi'uu danda'a jedhee gara uummataatti deebi'uu danda'a jedhee keessa isaatti illee waan hambifateef mee'an dhiisee haa deemu. Mee'an biyyaa haa ba'u. Mee Oromoodhaa tasgabbiin dhufuu danda'a. Mee haa ilaallu xiqqoo. Haa obsinu xiqqoo. Jechuudhaan dhiisee kanaan dura namoota isatti dhiyaatan David Beasley nama jedhamu nama Ameerikaa South Carolina bushaa ture yeroo sanatti World Food Programmii Director nama ture nama armaan dura Lammaan yeroo pirezidaantii naannoo Oromiyaa ture faana walitti dhiyaataa turan karaa nama sanaa dalagaa argatee UN keessa gale. David Beasley Lammaa Magarsaatti baay'ee dhiyaata. Gaafa Lammaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa ture jijjiirama biyyattii keessatti fiduudhaaf namoota qabsoo hadhooftuu Adduwaayii keessatti warra gaggeessaa turan adda duree waan ta'eef Lammaa Magarsaan yeroo san hoggansa Ameerikaa faanallee namoota bebbeekamoo faana hidhata adda addaa qaba. Lammaan walitti dhufeenya sadarkaa mootummaatti qaba yeroo san. David Beasley faa nama qulqulluu ta'uusaa Lammaa Magarsaan nama qulqulluu ta'uusaa waan beekaniif mee afachuu ergaa waliin galle koottuuti numa biratti hojjedhu jedhee World Food Programmii keessatti ramade. Directora World Food Programmii 2017 kaasee hanga April 2023 ture David Beasley. Egaa bara David Beasley World Food Programmii teessoon isaa Xaaliyaanii Room. Lammaa Magarsaan achitti hojjetaa ture. Bara David Beasley achi turetti Abiyyi Ahmad si'a 3 xalayaa bilbila David Beasleytti barreessee bilbilee Lammaa Magarsaa waraana bilisummaa Oromoo hooggana fincila isatu narratti gaggeessaa jira biyya keessattis wal dhabdeen keenya kana jechuudhaan David Beasleyin
cinqe Abiy Ahmed. David Beasley wanni kun dhugumaayi lammaa jedhee lammaa haasofsiise. Lamma dhugumaati waraana bilisummaa Oromoo hooggantaayi. Riphee lolaasitu hoogganaa jiraayi. Jedhee lammaa waamee haasofsiise. Lammaan jara keenya ani waraana bilisummaa Oromoo hin hoogganu. Ana miti kan hoogganu. Waraana bilisummaa Oromoos ana miti kan hundeesse. Ani hojjetaa UN'ti. Akkaataa dambiin qajeelfamni UN jedhuunan hojii kiyya hojjetaa jira. Waan kun sobadha. Narratti olola gaggeessaa jiru. Sobadha wanni kun shiratu narratti deemaa jira jedhee David Beasley faana mari'ate. Lammaa Magarsaa. Deddeebiidha wanni kun yeroo garagaraa muummicha ministeeraa biyya tokkoon waan dhufeef akka salphaatti ilaalamu himanni kun. Himanni akkasii akka salphaatti ilaalamu. Muummichi ministeeraa biyya tokkoo hojjetaa UN staafii UN tokko yoo himate akka salphaatti irra hin darbamu. Warri UN World Food Programme rakkatan. David Beasley qorannoo hagaggeessinu bakka. Intelligensii garagaraatiin si haa qorannu na qoradhaati. Yoon ani dhuguma waraana bilisummaa Oromoo riphee lolaa Oromiyaa keessa socho'u anatu hooggana yoo ta'e an tarkaanfii narra fudhadhaa. Qorannoon gaggeeffame ji'a gaggeeffameetu Lammaa Magarsaa waraana bilisummaa Oromoo samiti kan hoogganu. Waan akka kanaa akka hin qaban intelligence reportii fudhatee David Beasley lammaadhaan hojii keetti fufi jedhanii wanni godhan. Isa dura dhagaa lammaan gaafa himanni irratti cimu UN systemii keessatti himanni gurguddaan akkasii muummicha ministeeraa biyya tokkoon gaafa inni deddeebi'ee dhufu warri UN hin sodaatan. Warri UN systemii akka kanaa maaliif UN kan hundeesse biyyootadha. Biyyootatu UN hundeesse waan ta'eef yoo biyyoonni complain godhan akka salphaatti ilaalan. Abiy complain godhe jechuun biyyatu complain godhe jechuudha. Himata Abiy dhiyeesse sanarra dhaabbatanii akka Lammaa Magarsaa gara Ameerikaa illee hin deemne gara UN systemii isaa keessaan dhorkan. Jalqabarra dhorkaniitu viizaa gara Ameerikaatti illee kan deemne dhorkamee erga qorannoon irratti gaggeeffamee waa'ee Lammaa sirriitti erga qoratamee booda lakkii Lammaan waan akkasii keessa hin jiru waan jedhuun viizaa guyyaa 10 kennanii fi Noovembarii 2023 gara Ameerikaa deemee maatii isaa dubbise Lammaan. Noovembarii 2023 yeroo isa xumuraatiif jechuudha. Guyyaa 10 akka inni dhaqee dubbisee deebi'u godhanii dubbisee deebi'ee ammas himata deddeebiin Abiy waan fideef egaa haa qorannu jedhanii utuma kuni kanaan jiru David Beasley Lammaan qulqulluudha jedhee amana. Lammaa Magarsaan waa takka keessa hin jiru. Hojii isaa callisee hojjetaa jira. Siyaasa biyya sanaa keessa Huseenaan jiru waraana hoogganuu miti. Jedhee qorannoo intelijensiitiin erga kana mirkaneeffatanii booda Lammaanii mirgi isaa eegamuu qabadhee dubbataa fi ture. David Beasley. Kun utuma kanaan jiru David Beasley egaa ka'ee jira David Beasley ka'ee aangoorraa achirraa ka'ee
namni Sindii Makkeen jedhamtu bakka isaa buute. Sindiin erga buutee booda namni biraa assistant hoogganaa itti aanaa ta'uudhaan namni Sindii jalatti ramadamee dubartii Sudaan tokkotu jira. Dubartiin Sudaan kuni Raaniyaa jedhamti. World Food Programmii keessatti itti aantudha. Hojiiwwan garagaraa istaafii bulchuu maarree kana ishee harkaa qaba. Erga David Beasley ka'ee booda dhufte isheen. UN hoogganaa UN waliigalaa hoogganaa